Galuun ta'e kana Ameerikaa jirutti achuma of dandeetti hojii kee hojjetadhu, tiraafika ofii minaamin zanaa jedha, hojii kee hojjedhu. Dirqama si arrabsuu qabaan akkana kabaju akkatti nutti comment jedhe. Amma comment eenyu jalatti akka itti barreessitee beektaati? Dirqama si arrabsuu qabaa? No, simbiloo kan malee si arrabsu. Simbiloo kun bakka macarrashaadha jechuudha. Yoo malqiyaamaa maqaa keetii yoo namni dhufe nan shakka sii jedhee biloo kaan akkas wayya. Sii ta'u na hordofi, yoo siin taane dhiisi. Sin kabaja baroo. Akka si kabajutti akkatti na kabajuun malee Ameerikaa miti, samaayii keessa yoo jiraatte wanti na caaltu tokkittii hin jiru. Akkasitti of amansiisi. Bannaate. Bannaate dha. Isa dhumaan si kadhadha. Na jalatti intinaan barreessin. Nan beeka, waan si quuqu nan beeka. Maal gochuu dandeessa? Waa tokko gochuu hin dandeessu. Dhiisi bakka waan barreessite hamaan bahin. Yookiin immoo afaan kootii waan ajaa'ibaa haftee nan taazabin. Please, Nabil, isa dhumaati kun jechuudha. Sin kabajaa, dirqama na kabajaa funyaan kee qabi. Maaliif? Wannan si kabajuuf akkati na kabajuun malee waa tokko wanti naa gootu sin jiru, wanta naa gootu sin jiru. Tarii namati jaallattu tuquu kon mala haasaa keessa. Abbichi dhufee naa wajjin haasa'a. Ati wanti si galchu hin jiru. Akka waa tokko gochuun danda'amu. An warri na jaallatan anaa jecha hin dubbatin. Namnan si kabaju na kabaji. Dirqama na kabaja. Diddu hadhoo si keessaa hin baane siin jedhee arrabi koo marziidha. Dhageesse? Eenyuun nama biraatiif jechuudha. Namoonni isin kabaju na kabajaa karaa Rabbii. Lakkooftan akka walitti hin bufanne. Nama 800 irratti waan naan jette, 1000 irratti waan naan jette naan jenna. Tun nama 800,000 kana irratti amma maqaa nama tokkoo kaasee yookiin footoo nama tokkoo fide, nama 1000, 8000 immoo dhufeeyyii dhaggeeffata. Ani immoo hin barbaadu. Kaleessas hin barbaadu. Har'as hin barbaadu. Nama arrabseef ammas hin barbaadu. An dhufiitiin koo nama arrabsee miti. Nama arrabseef ammas hin barbaadu. An kaleessas kabajumaan nama kabajaan dhadhage, ammas nama kabajaa deemuu barbaada. Akkas isiniin jedha, galatooma, ulfaadhaa. Warri immoo Turkii deemteettanu, deemaan jiru Turkii. Warri Turkii deemtee ta'e jedhetti barreessitanu waa tokko isin gootan hin jiru. Uma tokko deemaan maaliif akkas hin nyaanne? Wallahi mata gara. Indee nan nyaadha biricha taa'ee. Hai, Turkii deemte maaltu si galchisi? Turkii deemee dhiisee na kolfisiistu isin fa'i. Nama darbu keessaa dhufee kijiba Turkii deemte tamoo maallaquma nyaata harka minaa minnaan jedhe. Hin dhaqu Turkii. Turkii dhaquu na feera. Waraabbadhaa bayi. Waa'ee Turkii waraabbadhaa, isin jalaa bada. Maaliif booddee ajandaa godhattee ittiin arrabsitu? Uummata keenya kabajamoo, Turkii deemaan jiru. Wayyoo maala. Ani moo wallaahi nan dandeessan. Warabbal kaabaa, Rabbi duuba kiyya jira. Inni na duuba jiru kashlabboota nama arrabsan yookiin immoo minaamni sun taane yookiin Dr. Abiy yookiin immoo qabsaa'ota kaan sun taane, Rabbii isa ol ta'e dudduuba kiyya jira. Ilma namaati sharrii yaadu, eenyuufuu waan hamaa yaadu. Kanaaf Rabbiin qabadhee, namoota na jaallatan qabadhee yoo mal qiyaamaa nan mo'attan. Isinin iyyisiisa eeyyee. Ajandaa torbee tokko keessa hattuu isin nabiyyii Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jettanitti giddii kee Islaamni. Jali salawaata buus giddii qabamte. Jali Nabi Muhammad ergamaa keenya salawaata buusi. Akkuma kana jechuudha. Akkuma salawaata buusaa akkana. Wallaahi wa billaahi yoo Rabbiin sodaadhee isin irraa cal jedhe malee. Akkuma amma salawaata giddiidhaan buusaa hartan giddiidhaan funyaan qabee maqaa koo akkasin guyyaatti waan fedhan godha. ለማንኛውም ተጽዕኖ ፈጣሪ ነኝ፣ ተጽዕኖ ፈጣሪ ነኝ jetti warri sodda ተጽዕኖ ፈጣሪ dha. Akkuma Dr. Abiy irraa iyyaa turtan, akkuma Jawaar irraa iyyaa turtan, narraa iyyaa jirtan. Yoon barbaade isin irraan gabaabsa. Cal jedheen cal isin jechiisa. Yoon barbaade immoo dhufeen waan tokkittii darbadhee deema. Ji'a tokko irraa haasoftu. Jaallattanii turtanii. Funyaan keessan qabee isin gidiisii jechuudha. Feemasni nafu, sheekni nafu, qeesni nafu. Mubaaraka gara garee an ibidda lakkoofsee lakkoofsee dhaggeessanii akkaawuntii biraatiin deebi'ee dhaggeeffadha. Ayyaa, inni sagalee furdaas, inni sagalee qalloos, inni akka harreetti iyyus, inni akka reettitti iyyus wal ga'ee bu'a. Amma ajandaa tokko isinii kennee deema gaa. Ajandaa tokko isinii kennee deema, maaliif dirqama waan ta'eef. Jaallatanus jibbitanus. Ana irraanfachuu hin dandeessan. Ana irraanfattanii jiraachuu hin dandeessan. Na amanaa. Warri na jibbitan mataa keessan keessan jira. Mana kana kireeffadheen keessa jira. Dhageessanii? Mana kana, mana amma keessa jiru kana kireeffadheen keessa jira. Mataa kee garuu tolan keessa jiraadha. Jaallattee miti. Dirqama. Dhaadannaa miti. Amma dhaqxee mana banatta tokko tokko. Sin banachiisa. Ajaja fudhu. Dhageesse? Alaqaa keeti. Kanaaf dhaqxee mana banattee iyyita. Sin iyyisiisa bara baraan. Bara miti, torbee tokko na irraanfannaan wallaahi ajandaa haaraan sinii fidaan. Waadaa sinii galeera kana. Warri na jibbitan jechuun torbee tokko na dagattu taanaan ajandaa uummadheen dhufa an Mubaarik Musammaa ajandaa mataa kooti ajandaa gandaa boolii keeti walitti boolaatu miti. Ajandaa mataa kee. Kan Mubaarik uu uu Mubaarik uu uu Mubaarik uu uu jettee waamta. Dirqama sitti kenni. Kanaaf waa'een kootii qabbanaa'eera TikTok irra. Qabbanaa'uu hin qabu. Naal abuukum amma deemaatii mana banadhaa ziizoo ajjirtaati. Ziizoo koo wandimmee ajjirtaadha. Deem bannaati ajiba. Deemi. Fe'aattus jiraa rakkoon qabu. Garuu deemaa maqaa koo kan daganne. Maqaa koo torbee tokko dagattu taanaan isin hin dhiisu ani. Maaliifi kana biyya mata meeqa iyyitan? Kan Jawar amata meeqa iyyitan? Ani eenyuu gadi? Anis jalaan qixxeedha. Iyyi dhaqi. Waa'ee kooti. Oo hin dhukkufanne Turkii dhaquufi miti fooqii ijaarrataa jira. Hadha makiinaan oofaa ture ga'e wal fudhatanii screenshot. Minilikiin footoo biratti ga'e wayyoo Minilikiin baate akkas ta'e wayyoo wayyoo uuy haay wayyoo. Naalabu shaklak. Abbaan barbaade baadhee abbaan barbaade irra ciisee abbaan barbaade quba keessa kaa'ee akka barbaade jiraachuu mirgan qabaan. Mana abbaa raajoo agabbaa waa'ee kooti. Maal faaraan duwwiin jedhe malee ani. Hojiin qabuun jedhe malee ani. Yeroo mana haadha kootii ilaalu akkuma isin argitani. Ammas isin agarsiisuu hin danda'a jechuudha. Kunooti akkuma isin argitanii manni haadha kootii onee jira, girgiddaan isaa tabalashee jira, wanti hundi badee jira. Bakkin dhaabadhee suuraa kee suuraan koo mul'achuu dide jalatti malee bakkin dhaabadhee suuraa kee sun kan rabbiin kiyya na arguu gaafan waggaa 12 nadhaa deemu bakkan itti haadha kootti maradhee abbaa kootti maradhee obboleettii kootti maradhee nagaatti jalaan jedhee deemedha bakki sun. Kanaafan achirra dhaabadhee akkasitti suuraa mana haadha kootii akkasitti kaasee onee jira bakki hundi onee jira. Mannis cufamee jira gadi qabamee jira. Manni kaleessa mana shaayee ture mana nyaataatii manni keenya. Namni ijoolleen gaattiraa sirriitti beeku manni keenya mana ho'aadha. Mana nyaataatii mana shaayeeti mana namoonni baadiyyaadha dhufanii keessatti salaatan masgiida fa'aa jira mana keenya keessa. Onaadha manni akkasitti. Sana booda dhugaa wallaahi of qabuun dadhabe. Baay'ee natti dhagahame. Achumaanan achii bahee gara qabrii jalaa ilaaluun dirqama ta'e egaa wanta nu dirqisiifamee geeffameef ergan achi ga'e yoon baraadhe sun du'es dirqama dhaqeen qabrii haadha kootiif abbaa kootii ilaaluu qaba jedheen deeme. Yeroon deemu maaliif natti dhaga namni geemiyyuu. Kun qabrii haadha kootii, abbaa kootii akkasumas ulamaa keenya guddaa ijoolleen gaattiraa beektu Haji Abdussamad qabriin Haji Abdussamad gara kanaan jira Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu isaanis abbaa kooti. Haati koollee abbaan koollee qabriin jaraa asuma obboleettiin koollee asuma kunoo nan qabee jiru kun kan haadha kootii fi geessanii kunoo haati kee jirti abbaan kee jira obboleettiin kee kunnoo ta'ee qabrii adda naa baasanii naa agarsiisanii baay'ee natti dhaga'ame nan gadde bakka ba'uun murteesse hin deebine manatti. Shaantaa kiyyaan fudhanne dhaqee ba'uun murteesse. Ba'uun murteessee achumaan otoon gara qe'eetti obboleessa kootti achi hin deebi'in, otoon obbolaa kootiin nagaatti hin jedhin, wallaahii qabriin gaara tabbaati. Ijoolleen gaattiraan beektu, qabriin gaara tabbaati. Gaara tabbaa ol ba'ee karaa makiinaa Naggaarotti hin deemu jechuudha. Daariidha, daarii katamaati. Gad deebi'uun dadhabe gara mana haadha kootiif, gara mana obbolaa kootiif deebi'uu dadhabe. Obboleessi koo makiinaa na waame, achumatti makiinaa yaabbadde, achumaan ofirra kute jechuudha. Afaan koo qabadde waan dubbadhu dhabe jechuudha. Na manni biyya keessa jirtan, akka carraa viidiyoon kun isin qaqqabe, manni Gaattiraa, godina Jimmaa, aanaa Sattammaa, magaalaa Gaattiraa keessa jirtanu, geggeessaan isin haadha koof abbaa koo obboleettii kootti geggeessitanii dhattanii qabartan bakka hin jirretti, geggeessaa nama hawwisiisuu fi akkasuma kan ulamoonni yeroo waazii godhanu, keessattuu gaafa abbaan koo du'u ulamaan tokko "Du'an hawwee" jedhani. "Du'an hawwee" jedhani. "Du'an hawwee" jechuun maa inni qabaraan abbaa kootii toluudhaan namoonni hedduun jechuudha. Warra akkaawuntii jijjiirattanii dhuftanii as jalatti afaan bantanu, isin haadha isin qabdanu, abbaa isin qabdanu, kanaaf ajaja deemtanii intarneetii moderatorri immoo harka isin bakka isin cuqaaltan hin beeku. Warra biloo godhan akkan waan hin taane naasofni xiqqoo naa tasgabbaa nanaasaa. Anis isin caalan nama arrabsuu danda'a. Saatiin kun anaaf saatii gaddaati. Kanaaf an callise malee kaleessa iluun kaleessa mana banatee Mubaarak Musammaa natti ruutti fidee dhaaddata ture. Gimaataamiin Ameerikaa keessa taa'e jechuudha. As biyya keessatti anaan qocolloo barbaadaara. Hundaa argaan jira jara keenya. Nan tasgabbaa'an malee abbaan barbaade waanan barbaade jedhee arrabsuu nan danda'a. Geessanii. አንቺ ልዕልት የምትባይው ሽውታም እናትሽ ትበላ፣ ውጪ ውጪ ውጪ። Siifan dhufa saatii ana haasa'uun barbaadu. Wayi. Kaleessa maal jedhaa ture? Iluun. Anatu mootii keessa Mubaarakiinuu anatti tiruu qabsiisee jedhe. Okay. Tiruu qabamu koyyuu beektaadha. Maan dubbatirree? Wallaala gadi ba'ee soba jedhaa tureeni warqanni isaa akkasii. Tiruu qabaachuu dhukkubfachuu dhukkufateera maan jedhin, yeroo sana maanaan jedhirree. Hadha na arrabsuudhaaf, ittiin na arrabsuudhaaf tiruu akkana qabsiifte, akkamitti tiruu nama qabsiiftaati? Waraabeen jira jechuudha. Ajjala jirtaa, akiid na jala hin dhabamtu, ati allaayidii galee akkaawuntii biraatiin na jala jirtaa jedhu. Yoo ijoollee Jimmaatti hollofte anasi hollolchise. Yoo ijoollee Wallootii hollofte anasi hollolchise. Kaleessa gaafa guruppii ijaarrattee ijoollee ani dhaqaa waraanaa albaasaa afarsoo king jinni jettu ilu. Sitti nagaamu akka dubbiin kun dhufe. Ijoollee Wallooti kun akka ana tuquu Abbaa Jifaariin qabrii keessa arrabsu sitti fakkaatee ta'e tutte sii kafalte jazaa kee. Nanaa sobsiisin, dachaan si maraacha. Viidiyoo daduun qaba gatii ta'eefi saatii ajandaan kun anaaf saatiin kun saatii hadhoodha waan ta'eef natti bubuun barbaadee atis. Deema jala. Akkaawuntii kee fake gatiin sii beekufan block si godhee. Akkuma aanaa mukatti cabsaan waan asitti arrabsaa jechuu seeteeyyii dhattee Walloo quba keessifte ijoollee. Deebisii deebiste ijoollee. Kanaafi ofitti xuxxanii ofitti nan kaasinaa. Anuu nan ka'aati, ammaa miti. Anaaf saatiin kun saatii gaddaati. Gadda haadha kootii, gadda abbaa kootii, gadda obboleettii kootiin keessa jiraafan calluma jedhee malee nama sodaadhee hin banne. Nama sodaadhee hin bannu. Nama ni iyyisiisa malee namni nan iyyisiisu. Gaafa isin kumaatamaa dharattanii uuu jettanu si ka yeroo bakka jijjiirradheera, mana jijjiirradheera hin jijjiirranne, ka yeroo bakkuma jiru sana taa'een haasaa ture yoo nadhaa seen doomna irraan bareedu. Biyya galee haasa'e ka yeroo keessa taa'ee waan kun dubbatu, ka yeroo keessaa bahee waa haasa'e jettanii fan afaan qabadhe, ka yerootti deebi'ee haasaa jedheen haasa intinaa jedhe. Kanaaf sa'aatii gaddaa sa'aatii gaddaati. Anaaf sa'aatiin kun sa'aatii gaddaati gatii ta'eef maqaa kiyya waaminaa hin jiru. Nan deebi'aa, gaafan deebi'ee live eegalee game kiyya yookiin immoo waan biraa biraa eegalee jedhe gaafa sana arrabsaati anas deebii bareedaan sinii kenna. Kanaafi please maqaa koo waaminati. Keessattuu haraama, kana booddee maqaa koo waamuun sirratti haraama. An wannan si godhe hin jiru, wannan si godhaa hin jiru. Sa'aatiin kun anaaf sa'aatii gaddaati, gaddarra hin jira. Kana naa beeki, maqaa koo waamine. Gaafa na barbaadde inshaallah nan deebi'a, gaafa sana dubbanna. Argeetani amma akkaawuntii fake jaraa hunda gatiin beeku fanni block godhe dubbataara. Walumaa galatti uummata keenya. Kanaaf inni akkas ta'e, ijoolleen hiriyoonni koo waliin dhalannee waliin guddanne, akka obbolaatti waliin guddanne, maqaa keessa waameen fixu, ijoollee Gaattiraa, dhiifama naa godhaa utuun isin hin dargin ba'uu kootiif. Mikinaata kan ta'e xiqqoosii waa'een haadhaaf abbaa kootii waan natti dhaga'ameefanii xiqqoosii maatiin utuu na laalanii hin quufin. Mirgaalamii Bucuree namoota sadii moo afurtu na arge. Amalee Jawalee namoota 10 hin caalu jechuudha. Warreen dhagahanii dhufanii na argan. Warreen kaan immoo dhageessanii kaatanii dhaqxanii na dhabdanii dhiifama naa godhaa. Kanatu na baase. Akkan haadha kootti jaalladhu, akkan abbaa kootti jaalladhu, akkan obboleettii kootti jaalladhu isin caalaa namni beeku hin jiru Rabbiin malee. Kanaaf kun natti dhaga'amee jennaanani bahee dhiifama naa godhaa. Jimmaanuu guyyaa 2 3 hin bulle. Fagaachuu barbaadeetani. Kanaafan fagaadhe. Waan natti dhaga'amu danuutu jira. Waanan kaleessa haadhaaf abbaa kootiin haasa'aa ture jira. Waa hedduu iccitii hedduu haadhaaf abbaa kootiin haasa'aa turre. Wanti haasa'amaa ture hundi isaa duniyaa irratti hafe. Jarri hin deemani. Karoorran karoorfataa ture jaraa wajjin hundi isaa hin faca'e. Ergasii yeroon fagoo jiru of amansiiseen jiraataa ture. Dhageessanii? Ergasii yeroon fageenya jiru of amansiisee jechuudha. Biyyatti hin galu, maaliin jedhu jedheen kakataa maal jedhaa ture. Garuu immoo akka carraa ta'ee akkas ta'e, biyyi akkasitti na simate isiniin jedha. Walumaa galatti ijoolleen Gaattiraa mana dhaqxanii na dhabdan guyyaa 2 3 buluu dhiisuu kootti na beektu. Gaafa haati koo jirtu, gaafa abbaan koo jiru torbeen tokko nan ga'u, torbeen 2 nan ga'u jennaani waan natti dhaga'ame jennaani isin gateetu isin hin argin biyya keessaa ba'ee dhiifamaa isin gaafadha. Dhiifamaa isiniin jedha. Inni kan biraa immoo bulchiinsa magaalaa Jimmaa, obbo Tijjaanii, obboleessa koo Abdii Geetaachoo, gaafatamaa paartii badhaadhinaa godina Jimmaa, akkasumas Inspector Seefuu, obboleewwan keenya Alaamuddiin, an maqaa kenna himaa maqaa keessa waameeftuu hin danda'u. Pirezidaanti Maammee, warra asii simannaadha kaaftanii haga biyyaatti, haga naannoo dhaloota kootitti na waliin yaadaan qaamaan Ahmad Yusuuf, maqaa keessa waameeftuu hin danda'u. Shaklak natti hin dawalin, block si godha, natti hin dawalin. Warri biyya biraa keessa jirtanus na waliin dhaabattanii yaadaan waa hunda na jajjabeessitan, galatoomaa, ulfaadhaa. Galata keessanii an kafaleen fixu. Keessattuu wallaahi bulchaa bulchiinsa magaalaa Jimmaa, akkasumas paarlaamaa Jimmaan bakka bu'ee paarlaamaa keessa jiru Joon, obbo Tijjaanii, obboleessa keenya itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa godina Jimmaa, wallaahi simannaa isin naa gootan, daawwannaa isin na daawwachiiftan, akkasumas waan hin dagatamne naa gootaniif Kanaaf hin jedhu, mana yoonii maanyaatti $400 kenniti. Qalittii amma suuraa kiyya irra kaattee iyyitu suni gurbaa fayyaa qabu jigissaa sana jechuudha. Haga sana gahu taa'ee kaftoonyaal bakka mana nagara loon kun ጤነኛ ነኝ jedhe. Akkana jechuun warri afaan sidii galle na kaffa'ee jira, bakka na rakkadhe malee waa tokko hin taane, fayyaan qaba, na daggafaa dagaffa arguun jedheenaan arrabsaa turanii. Booddee yoonii maanyaa fidee, "Maal taate obboleessa hoo, miidiyaa irratti si argeenna?" Iyyoobi maqaan isaa Iyyoobi. Bakka waa tokko hin taane, fayyaadha, garuu gargaaramuu barbaadee jennaan, erguma takka itti gargaaramuu qabda jedhee yoonii maanyaa akkaawuntii maan erge mamaxxansi birrii miliyoona 4tu bu'eefi. Qaalittiin sun $400 keessaa qabdi. Qaalittiin sun nafxanyaa nafxanyaan dhalche isinii galee. Ana namatu ajandaa kennaafi nan beeka. Namatu ajandaa kenneefi akkana jedhe, akkana jedhe jedhe. Maaliin wal madaalla? Wallaahi dubartii taateen malee. Dubartii taateef malee dubartoota xiqqoo isii dubartoota ana jala jiran na jaallatan minaamni natti jarjattu jedheetanii callise malee qaallitti mukatti kaa'een muka keessaa baasee sini galee lafarra gangalchee iyyisiisaan ilmoo siis footoo haadha siis footoo maal siis walitti qabadheera. Garuu dubartootaan qabna jedhe, dubartoota natti mufattu, dubartii akkamitti akkasitti arrabsee, akkamitti dubartii arrabsanaan jettu fanii dhiisee fammasiisus hin barbaadu. Akkasiin ana irratti fammastu hin barbaadu. Mee namoonni maqaa kootiin fammastan maal galatoomnaa jennaan hin jenne. Namni koo yeroo waa argate maqaa namaatiin galatoomii barbaachisa. Ani amma fakkeenyaaf yoo namni na arrabse waan nama dhibu nama 1000, nama 2000 galaafi. Amma namni jaallatee na arrabsu harki caalaan nama. An kanaan dura maalan isinitti himadhe? Tuu duulli arrabaa natti hin banamin maalan isiniin jedhaa ture? Yaa ummata keenya, jaalalli keessan kun balaatti na galchuuf deema. Jaalala keessan hir'isaa. Yeroo waa wayii yookiin buusii wayii buusaa isiniin jedhe no jedhaa. Gaafa ishi naan jechuu jettani hi'ii naan jedhaa. Ammas immoo no jedhaa malee tole jechuu keessan diinaa natti hin dhimmeessu isiniin hin jenne ani. Kunoo nan soba. Yoo waa godhaa isiniin.